Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota Abdul Aziz YouTube koon jedhu jala argamtan, baga jiraattan isiniin jedha. Akkasuma ilmaan Oromoo tan biyya lafaa irratti argamtan marti keessanuu baga jiraatan isiniin jedha. Akkasuma mee har'a barumsa takka waliin haa ilaallu isiniin jedha. Barumsinillee namni hedduu YouTube jawaala irratti YouTube keessan liinkii isaa Facebook irra yoo gadi dhiiftan, subscribe yoo namaaf godhuu heddan, jawaalli keessan subscribe isiniif hin godhu jechuudha. Isa san akkamitti akka karuma salphaan nama abbaa fedheefuu seentanii nama liinkii isaa Facebook irra erga ta'e subscribe gochuufii dandeettan, akkasuma subscribe walii godhuuf wal guddiftan, isa san karaa salphaan akka namuu seenee subscribe waliif godhu inshallah waliin haa ilaallu isiniin jedha. Akkasii isa san subscribe godhuuf, awwala link san subscribe godhuuf Facebook keessa seentanii waan sirreessanii jira. Waan san walumaan seennee haa ilaallu isiniin jedha. Hordofaa. Mee fakkeenyaaf amma osoo gara barumsaa isin agarsiisutti hin tarin, mee feesbuuk kana subscribe goonee isin haa agarsiifnu. Warri fakkeenya kinoo isa kana subscribe godhee, mee fakkeenya yoo an subscribe godhu hedu, kinoo akkana na dida jechuudha. Arguu jirtan jedhee yaada. Warri akkana yoo isin subscribe godhuu heddan akkana isiniin jedhee isin didu, karama salphaan akkamitti YouTube abbaa barbaaddanii seentanii akka subscribe gootanii wal guddiftan isin garsiisa jechuudha. Inshallah amma argitanii jirtanii, akkuma argitan yoo an subscribe godhuuf deemu kinoo mallattoo kana baasee na dida jechuudha. Kanaaf mallattoo kana akka baasee isin hin dinne karaa salphaan akkamitti akka walii godhuu dandeettan isin hubachiisa. Lafaa na bu'a. Asuma Facebook keessan keessa seentanii kinu tuqaa tana hin argitanii, gubbaa tana. Gubbaa tana tuqaa sadiin tana al tokko gad xuxxani. Al tokko gad xuxxanii ol dhooftanii kinoo as mallattoo setting tana ni agartanii. Setting ta'etu tana keessa, settings ta'etu tana keessa al takka xuxxanii, settings inni biraa malee maal jedhe, isii keessa al takka xuxxanii, ammallee ol deebitanii kinoo asitti setting ta'etu tana keessa seentan. Isii keessa al takka gad xuxxanii isii keessa seentan. Kinoo akkana isinii fida jechuudha. Akkana suutuma suutaan ol ooftanii, akkanuma ol ooftanii gargara dhumaa irratti argamtu jechuudha mallattoon sun. Oluma ooftanii, oluma ooftanii ni fattanii hin dadhabdanii, suutumaa kinooti amma bira geennee jirra. Kinoo media and contacts maal ta'etu tana arguu jirtanii inshallah. Isii tana irratti gizee takka gadi dhooftanii, yoo isin irra gadi dhooftan, kinoo asitti link open ta'etu tuni kinoo arguu jirtanii, cufaa jirti jechuudha. Isii tana bantanii, isii tana bantanii duubatti deebitan jechuudha. Duubatti deebitanii as Facebook keessa deebitan. Mi'a amma seennee liinkii namaa haa laallu. Reef yoo godhuufan ta'u san na didde. Kinooti inni sun kana. Mi'a amma seennee liinkii tana waliin haa laallu. Akkasuma ilmaan Oromoo, nama liinkii isin ergate subscribe walii godha. Akkasuma YouTube Abdii Koom kan jedhullee YouTube koo subscribe naaf godha isiniin jedha. Akkasuma inshallah amma isa kana waliin haa ilaallu. Dhiifama, xiqqoo shabakaa kiyya laafaadha. Kinoo isa kana amma karee fi subscribe nuuf godhuu diddu san nuyi amma haa waliin laallu. Kinoo laala, akkanatti karama salphaan subscribe isiniif godha jechuudha. Akkasitti itti fayyadamaa, wal guddisaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasuma YouTube koollee subscribe, like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha ilmaan Oromoo.